Amaanee Badhaasoo Kaangirasii Ameerikaaf Distriktii 4f dorgomaa jira. Garuu as hin ga'u dhugaa. Osoo jaalala keessaniif, humna keessaniif, jabina keessan osoo hin ta'ini anas dhaabadheetiin Kaangirasiif dorgoma jedhee haasa'u. Akkuma isiniin jedhan biyyattuu hin danda'u ture. Kanaafuu isin galateeffachuu fedha, biyya kanas galateeffachuu fedha. Baga waliin dorgoomne, baga waliin gammanne jedha. Dhugaadha, waan baay'ee irratti dalaguu qabna, waan baay'ee irratti hojjechuu qabna. Chaalenjiin tokko lama dhibbayyuu hin caala. Distriktii fi isteeta keenyaa fi biyya ani onnee kiyya hundaan jaaladhu Ameerikaa tanaaf. Nu'uuf akka hawaasaa dorgommiin kiyyaa fi mo'achuun kiyya mallattoo baay'ee jedheetiin yaada. Tokkoffaa, nama rakkoo uummata keenyaa hubatu, nama haala jireenya uummata keenyaa beeku, san qofa osoo hin ta'in nama isin wajjin guddatee as jiraatu, nama wantoota maatii keenyaaf asittis ta'e biyyattis ta'e dhiisnee maaliif akka as dhufne nama beeku, nama waa'ee rakkoo keenya hiikuuf barbaachisu beeku, nama hawaasni kun guddisee resource ta'ee deeggarsa ta'ee waan hundaaf bakka kana ga'e. Amaaneen Badhaasoo Waashingtanii ergamuu jechuun akka beektan fedha, na ergitanii, isintu na erga. Sagaleen keessan, gaafiin keessan, wantoonni isin dursaa yeroo hunda haasa'aa turtan, wantoonni isin halkanii guyyaa irratti qabsaa'aa turtan ana wajjiin achi ergama jedheetiin yaada. Gurri kiyyaa gurra keessanii, miseensonni hawaasa keenyaa hunda waliin taa'ee waliin dubbadhee gaafii qabdan dhiyeeffachuu akka bilbilli kiyyaaf balballi kiyya isiniif banaa ta'e adha isiniif mirkaneessuu fedha. Anaaf nama afaan isinii hiikuun barbaachisu. Afaanuma keessaniin dhimma keessan natti himuu hin dandeettan, dhimma ani hin beekne yoo jiraate. Rakkoon keessan rakkoo kiyyaa, kaayoon keessan kaayoo kiyyaa. Isintu asiin naga'ee, isintu qabsaa'ee ani akka dhalattuun baadiyyaa as dhaabattee kaangiresiif dorgoomtu godhe. Kanaafuu yoo isin na ergitan akka kaayoo keessaniif waan isin bilisa baasee waan isin maatii keessan deeggaru akka irratti dalagu waadaa isiniif seene adha. Anaaf isin irreedha, maatiidha, isintu bakka kanaan na ga'ee, isintu na jaalatee, na jabeessee, guyyaa tokkos hin dandeettu naan hin jedhin, hin dandeetta malee. Kanaafuu galanni kiyya I think fixuu hin danda'u guyyaa kana keessatti. Kaayoo fi siyaasaan kiyya nama walitti qabuudha. Nama walitti qindeessuudhaan muuxannoon kiyya immoo.